Dhugaan isiniin jedha yeroo waaqayyo isiniif haa qabu. Yeroon waaqayyotti mana keessan ilaalu, yeroon waaqayyotti jireenya keessan ilaalu, yeroon waaqayyo itti duwwaa keessan guutu, yeroon itti waaqayyo gaaffii keessan deebisu, yeroon waaqayyo isiniif haa qabu. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa lafa tokko nan dubbisa. Akka Yesuus haadha isaatiin gaafa dhaqxee daadhii wayinii hin qabanii nan dubbisa booddee. Daadhii wayinii hin qabanii jalaa dhumeera. Ciin immoo hin gaggeeffamne cidharra jiru. Garuu daadhii wayinii gidduu kanatti dhumeera. Otoo maaltu jiru? Otoo keessummoonni jiranii, otoo firoonni jiranii, keessummaan waamamee dhufee otoo hin nyaatiin, otoo hin dhugiini daadhii wayinii maal ta'eera? Dhumeera jennaan amma yeroon koo hin geenye jedhe. Argitanii akka dhume beekaa lafuma dhume sana jira garuu yeroon kan kiyya hin geenye, yeroon itti waa godhu hin geenye jedhe Yesuus. Yeroon waaqayyo isiniif haa ga'u. Yeroon waaqayyo itti isin ilaalu. Taree dhukkubsattanii jirtu ta'a. Taree rakkattanii jirtu ta'a. Taree dhiphina keessa jirtu ta'a. Taree ari'atamaa jirtu ta'a. Garuu yeroon waaqayyoo isiniif haa ga'u. Yeroon waaqayyoo isiniif haa dhufu. Harki waaqayyoo olbantii waaqaa keessaa isiniif adiriiru. Gaafa yeroo waaqayyoo ga'e wanti hundumtuu salphaa ta'a. Dhukkubati iddoo dhaba, rakkinati iddoo dhaba, jibbamuuti iddoo dhaba, ari'atamuuti iddoo dhaba. Gaaf kam? Gaafa yeroo waaqayyoo namaaf ga'e. Yeroo waaqayyoo namaaf ga'u waan salphaa isinitti hin fakkaatin. Yeroon isaa ga'ee inni dhimma keessanitti bu'uun wanta salphaa isinitti hin fakkaatin. Akka salphaatti hin ilaalina. Nan dubbisa gabaabsee akkas jedha. Guyyaa sadaffaatti immoo kutaa biyya Galiilaa mandara Qaanaatti cidha tokkotu ture. Haati Yesuusii achi turte. Yesuusii fi bartoonni isaas cidhichatti waamamanii turan. Daadhii wayinii duraa dhumnaan haati isaa daadhii wayinii hin qabanii jette Yesuusitti himte. Yesuus immoo haadhoo maaliif hojii koo keessa lixxaare? Waa gochuudhaaf yeroon koo amma illee hin geenye jedhee deebiseef. Haati isaa yemmus warra achi ergamaniin waanuma inni isinitti himu godhaa jetteen. Maal? Waanuma inni isiniin abboomu, waan inni godhaa isiniin jedhu godhaa. Sababbiin isaa maal ittiin jedheera? Amma yeroo koo miti, waa gochuudhaaf sa'aatiin koo hin geenye. Yaada amma yeroo koo miti, rakkachaa jiru, dhiphachaa jiru la daadhii wayinii jalaa dhumeera. Keessummaa yoo alaa itti dhufee waan itti kennan hin qaban, qaanii keessa jiru jechuudha. Garuu Yesuus akkas jedhe, amma yeroo koo miti. Wanti hundumtuu waan nuti barbaanneef yeroo nuti barbaannetti ta'a jechuu miti. Argitanii? Yeroo waaqayyootti wanti nu barbaachisu hundumtuu nuuf ta'a. Yeroo waaqayyoo siif haa ga'u malee jechuudha. Wanta nuti dheebonneef, waanuma nu barbaachise qofaaf, waanuma sammuun keenya, qalbiin keenya barbaadeef, waanuma dhiphina keessa jirruuf yeroo waaqayyoo yoo gahe qofa wanti nu barbaachisu kan nu kenna. Yeroo waaqayyoo yoo nu qaqqabe qofa. Argitanii? Har'a dhukkubsachaa jiraachuu kee beeka waaqayyo. Rakkachaa jiraachuu kee beeka waaqayyo. Boo'aa jiraachuu kee beeka waaqayyo. Gaddaa jiraachuu kee beeka waaqayyo. Garuu yeroo isa kan keetti hin ta'u. Yeroo isa kan isaatti malee. Sa'aatii isa kan isaatti malee. Ariifatee mana kee haa lixu. Ariifatee yeroo waaqayyoo siif haa qaqqabu. Yeroo waaqayyo siif haa qaqqabu. Kanaafiyyuu wanta inni isiniin jedhe godhaa, waan inni isinitti dubbate godhaa, raawwadhaa. Erga isaan abdii kutatanii, erga wanti hundumtuu dhumatee maal godhaa jedhee gaanii laalaa leetirii 80 aga 100tti fixuudha. Isaan ofii isaanii akkatti qulqulleessan, qodaa isaanii akkatti qulqulleessan beeku. Kanaaf dhiqaa qulqulleessaa sirreessaa. Gaanichatti immoo maal godhaa? Bishaan guutaa, ittaa guutamu. Argitanii? Bishaan duwwaa daadhii godhe Yesuus. Inni bishaan duwwaa daadhii isa duraarra kan caalu, isa duraarra kan mi'aawu. Amma isaan warri daadhii buusan eessaa dhufee? Abbaa cidhaatiin. Daadhiin inni duraa koo, daadhiin inni kun koo
keessummaa warra duraatiif dhiyaachuu qaba ture. Inni duraa immoo warra booddeetiif kennamuu qaba ture. Amma jedhamutti inni godhee siin dhimma kee hin dadhabatte yaadda. Ila bishaanuma isa nuti dhugnu bishaanuma isa homaa hin jenne kanatu gara daadhiitti geeddarame. Daadhii godhee jedha. Isayyuu isa isaan hojjetan irra caalchise. Argitee yeroo tokko amma tabdii kutattutti si eega. Amma humni kee bu'utti si eega. Amma ofii kee dadhabdutti si eega. Amma ati dadhabeeraa jettee harka kee yaaltee harka kee keessaa fudhattutti baqqaa kun anaan olii. Humna kootiin olii hin danda'u ammati jettutti waan tokko irratti harka keessaa fudhattee ammati galtutti si eega Waaqayyo. Ammati cal jettutti si eega Waaqayyo. Bakka amma humni kee dadhabutti si eega Waaqayyo. In ulfaata beeka. In cimata beeka. Ammasitti nama eega Waaqayyo. Ammati gatantartutti dhaabbachuu dadhabdee namoonni amma quba sitti qabanitti eega Waaqayyo. Garuu gaafa dhufee dinqii godha Waaqayyo. Gaafa dhufee isa kaleessarra kan caalu godha Waaqayyo. Amma afaan isaan qabachiisutti hojjeta Waaqayyo. Dhimma keetti darbee duwwaa kee guuta. Imimmaan kee qorsa Waaqayyo. Garuu guyyaan Waaqayyoo isiniif